Akkam jirtu maatiiwwan Taaddeetuu kan biyya keessaa fi ala teessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee irratti gaaffii waa'ee sirna tuqaalee jedhu isin gaafadheen ture. Har'a immoo ibsa isaa waliin isinii qabadhee dhiyaadheen jira. Maarree warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuudhaan bira akka nuuf qaqqabsiistan, akkasumas immoo warri maatii keenya taatan maatii qofa ta'uun faayidaa waan hin qabneef barnoota nuti isiniif qoonnu kana viidiyoowwan amma yoonaatti isinii hojjennee qubeerraa kaasnee amma iddoo kanaatti sirna tuqaalee jedhu keessatti tokko isaa ilaalaatii barnoota irraa argadhaa gamanumaan dhaamsa keenya. Kanaaf yeroo darbee mata duree kanaa maal jennee turre? Gaaffii waa'ee sirna tuqaalee jennee turre. Kanaaf kana yeroo dubbisnu gaaffii waa'ee sirna tuqaalee jedhaa jechuudha. Kanaaf gaaffii yeroo darbee gaaffii tokkoffaan akkas jedha ture. Himni tokko guutummaatti xumuramuun isaa yoo ibsamu mallattoo isa kamtu galuu qaba? Irran deebi'aa. Himni tokko guutummaatti xumuramuun isaa yoo ibsamu mallattoo isa kamtu galuu qaba? A. Mallattoo gaaffii. B. Tuqaa. C. Qoodduu. D. Mallattoo raajeffannoo jedha. Kanaaf deebiin gaaffii tokkoffaadhaaf ta'u filannoowwan kana keessaatii deebiin isaa mallattoo gaaffii ka jedhu kun har'a kan jiru deebii hin ta'u. Mallattoon gaaffii waa nama gaafachuuf kan tajaajiludha. Akkasumas immoo eessatti gala? Xumura himaa irratti kan galudha. Mallattoon gaaffii tokkoffaaf deebii hin ta'u. Baan tuqaa jedha. Kun deebii ni ta'a. Tuqaa jechuun himni tokko guutummaatti xumuramuu isaa yoo ibsamu mallattoo isa kamtu galuu qaba ka jedhuuf deebii quubsaa ta'a jechuudha. Tuqaa maal jennee barannee turre? Tuqaan yaada tokko goolabuudhaaf ni tajaajila. Yaada keenya yeroo xumurannu barreeffama keessatti maal fayyadamna? Tuqaa fayyadamnaa jenna. Karaa biraa tuqaan ishee kamidha? Ishee halluu diimtuudhaan as keessatti barrooftee jirtu jechuudha. Kun tokko yaadi tokko goolabuumuusaa kan tajaajilu, kabiraan gabaajee agarsiisuuf, kabiraan kottoonfachiisuuf kan tajaajilamnu maallaa tuqaa kanaa jechuudha. Qoodduun deebii hin ta'u. Mallattoo raajeffannoo deebii hin ta'u. Kanaaf himni tokko guutummaatti xumuramuun isaa yoo ibsamu mallattoo isa kamtu galuu qaba ka jedhuu fi deebiinsaa filannoo baa tuqaa ka jedhutu deebii ta'aa jechuudha. Warri argattanis warri yaaltanis baay'ee galatoomaa isinii jenna. Kanaaf gaaffii tokkoffaadhaaf himni tokko guutummaatti xumuramuun isaa yoo ibsamu mallattoo isa kamtu galuu qaba ka jedhuu fi deebiin isaa baarra kan jiru tuqaadha jechuudha. Baay'ee galatoomaa. Gaaffii lammaffaan akkas jedha ture. Gaaffii gaafachuuf mallattoo kam fayyadamna? Gaaffii lammaffaan gaaffii gaafachuuf mallattoo kam fayyadamna? A. Mallattoo raajeffannoo. B. Tuqlamee. C. Mallattoo gaaffii. D. Buufata xiqqaa jedha. Kanaaf gaaffii gaafatamneef mallattoo raajeffannoo ka jedhu deebii hin ta'u. Waa'ee mallattoo raajeffannoo viidiyoo isaa isinii hojjedheen jira. Viidiyoo isaa dhaqaa ilaalaa. Baarra kan jiru tuqlamee jedha. Tuqlameen illee deebii hin ta'u. Kanas viidiyoo isaa isinii hojjedheen jira. Viidiyoo darbanirraa ilaalaa. C. Mallattoo gaaffii ka jedhu gaaffii lammaffaadhaaf deebii ta'aa jechuudha. Kanaaf mallattoo gaaffiin maaliif fayyada? Waa nama gaafachuudhaaf yeroo hundumaa xumura himaa irratti kan fayyadamnu mallattoo gaaffii kun isa halluu magariisaan as keessatti barraa'ee jirudha jechuudha. Mallattoon isaa kana fakkaata. Kanaaf gaaffii gaafachuuf mallattoo kam fayyadamna ka jedhuuf deebiin isaa mallattoo gaaffii filannoo caarra kan jiru jechuudha. D. Buufata xiqqaa ka jedhu buufata xiqqaa
viidiyoo isaa isinii hojjedheen jira. Deebisaa dhaqaa ilaalaa. Waa'ee buufata xiqqaa barnoota bal'aa argachuuf waa'ee isaa beekuudhaa fi buufata xiqqaa ishee as keessatti barrooftee jirtudha. Faayidaa ishee viidiyoo isaa isinii hojjedheen jira. Viidiyoo irraa ilaalaa. Kanaaf gaaffii lammaffaa gaaffii gaafachuuf mallattoo kam fayyadamnaa ka jedhuu fi mallattoo gaaffii deebiin isaa caa ka jedhutu caarra ka jirutu deebii ta'a. Warri yaaltanis warri argattanis baay'ee galatoomaa isiniin jenna. Gaaffii sadaffaan jechaa fi yaada wal fakkaatan hima tokko keessatti addaan baasuuf maaltu tajaajilaa jedha. Irran deebi'aa. Jechaa fi yaada wal fakkaatan hima tokko keessatti addaan baasuuf maaltu tajaajilaa? A. Qoodduu. B. Tuqaa. C. Mallattoo gaaffii. D. Tuqlamee. Kanaaf jechaa fi yaada wal fakkaatan hima tokko keessatti addaan baasuuf maaltu tajaajila ka jedhuu fi deebiin isaa filannoo A kan jiru qoodduutu ka jedhutu deebii ta'aa jechuudha. Qoodduun kun halluu magariisaan kan as keessatti barrooftee jirtudha. Maqaan ishee qoodduu jedhamti. Faayidaan ishee jechaa fi yaada wal fakkaatan hima tokko keessatti addaan baasuuf maaltu tajaajila ka jedhuuf deebiin taatii. Kanaaf qoodduun yaadonni garaagaraa yeroo walitti aananii dhufan adda qoqqooduudhaa fi kan tajaajiltuu mallattoo qoodduu kanadha. Viidiyoo isaa bal'inaan isinii hojjedheen jira. Viidiyoo waa'ee qoodduu jedhu deemaatii viidiyoo darban irraa ilaalaa. Akkasumas tuqaa ka jedhuuf viidiyoo isaa isinii hojjedheen jira. Viidiyoo isaa ilaalaa. Akkasumas mallattoo gaaffii bal'inaan waa'ee isaa hubachuuf viidiyoo isaa hojjedheen jira. Deemaa ilaalaa. Akkasumas tuqlamee ka jedhuuf faayidaa isaa fi mallattoon isaa maal akka fakkaatu isiniif hojjedheen jira. Deemaa ilaalaa. Garuu gaaffii keenyaa gaaffii sadaffaa jechaa fi yaada wal fakkaatan hima tokko keessatti adda baasuuf maaltu tajaajila ka jedhuuf deebiin isaa qoodduu ka jedhutu deebii ta'a. Filannoo Aadhaa jechuudha. Gaaffii sadaffaadhaaf kan ta'u qoodduu ka jedhutu deebii ta'a. Warri yaaltanis warri hin yaalles baay'ee galatoomaan isiniin jedhaa. Gaaffii arfaffaan akkas jedha. Yaada bal'inaan ibsamu tokkoof dura maaltu galaa? Irran deebi'aa. Yaada bal'inaan ibsamu tokkoof dura maaltu galaa? A. Tuqlamee. B. Mallattoo gaaffii. C. Qoodduu. D. Tuqaa jedha. Kanaaf yaada bal'inaan ibsamu tokkoof dura maaltu galaa ka jedhuu fi deebiin isaa tuqlameedha jechuudha. Yaada bal'inaan waa'een isaa odeeffamu tokko kan ibsuuf tajaajilu tuqlamee fayyadamnaa jechuudha. Kanaaf tuqlameen kun halluu diimtuudhaan kan as keessatti barrooftee jirtudha. Gaaffii arfaffaa yaada bal'inaan ibsamu tokkoof dura maaltu galuu qaba ka jedhuu fi tuqlamee kan ta'utu deebii ta'a jechuudha. Mallattoo gaaffiin deebii hin ta'u. Qoodduun deebii hin ta'u. Tuqaan deebii hin ta'u. Garuu waa'ee sirna tuqaalee hunda isaaniiyyuu isinii hojjedheen jira. Viidiyoo darban irraatii dhaqaa ilaalaa. Gaaffii isinitti cimee fi ilaalaatii filannoo kana keessaatii kan deebii ta'uu eenyu akka ta'e adda baasaa. Kanaaf gaaffii arfaffaaf yaada bal'inaan ibsamu tokkoof dura maaltu gala ka jedhuuf tuqlamee ka jedhutu deebii ta'a. Waa'ee tuqlamee viidiyoo bal'aa isinii hojjedheen jira. Dhaqaatii viidiyoo darban irraa ilaalaan gamanumaan dhaamsa keenyaa. Warri yaaltanis warri hin yaalles baay'ee galatoomaa. Deebiinsaa Aadhaa ta'a. Deebiin gaaffii arfaffaaf Aadhaa jechuudha. Gaaffii shanaffaa yookiin isa dhumaatiif dinqisiifannaa gadda yookiin gammachuu ibsuuf mallattoo isa kamtu fayyadaa jedha. Gaaffii shanaffaan jechuudha. Gaaffii shanaffaan dinqisiifannaa gadda yookiin gammachuu ibsuuf mallattoo isa kamtu fayyadaa? A. Tuqaa. B. Qoodduu. C. Mallattoo raajeffannoo. D. Tuqlamee jedha.
Kanaaf filannoowwan jiran keessaa tuqaan deebii hin ta'uu, tuqaan deebii hin ta'uu, qoodduun deebii hin ta'uu, mallattoon raajeffannoo deebii ni ta'a jechuudha. Mallattoon raajeffannoo kun isas keessatti halluu diimaadhaan barraa'ee jira. Faayidaan isaa wanta nama gaddisiisu yookiis wanta nama gammachiisu yookiis wanta nama dinqisiisuuf kan fayyadamnu yeroo hundumaa mura himaa irratti mallattoo raajeffannoodha. Kanaaf dinqisiifannaa, gadda yookiin gammachuu ibsuuf mallattoo isa kamtu fayyada ka jedhuuf deebiin isaa caa ka jedhutu deebii ta'a. Kanaaf waa'ee mallattoo raajeffannoo kana viidiyoo isaa bal'inaan isinii hojjedheen jira. Bal'inaan baruudhaaf immoo viidiyoowwan darban irraatii dhaqaa ilaalaan gamanumaan dhaamsa keenya. Kanaaf dinqisiifannaa, gadda yookiin gammachuu ibsuuf mallattoo isa kamtu fayyada ka jedhuuf tuqaan deebiin ta'uu, qoodduun deebiin ta'uu, mallattoon raajeffannoo deebii ni ta'a. Tuqlameen deebii hin ta'uu jechuudha. Kanaaf gaaffii 5ffaaf filannoon keenya caa ka jedhutu caa mallattoo raajeffannoo kan jedhu deebii quubsaa ta'a jechuudha. Baay'ee galatooma. Egaa barnoota keenya har'aa irraatii barnoota guddaa akka barattan abdii guddaa qabna. Kanaaf warri maatii keenya taatan, warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuudhaan akka bira nuuf qaqqabsiistan, akkasumas immoo warri maatii keenya taatan viidiyoowwan isinii hojjenne kana kutaa jalqabaa kaastanii amma yoonaatti kan hojjenne viidiyoo kana ilaaltanii barnoota guddaa akka irraa barattan gamanumaan isiniif dhaamna. Namoonni immoo akkuma teessanii barnoota afaan Oromoo kana barachuu feetanii lakkoofsa bilbilaa asii gadii kanaan nu quunnamuu dandeessu. Barnoonni keenya har'aa kan asirratti goolabnu ta'a. Barnoota biraadhaan kan walitti deebinu ta'a. Barnoota keenya har'aa irraatii akka barnoota guddaa argattan abdii guddaa qabna. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. yuutuubii keenya immoo sheer gochuu akka hin daganne gamanumaan dhaamsa keenya.